أكم جرت أمتا كاستي أمتا جارلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام تلي إنت جنة كوي أنغان نريبو موتم باني توبي على أغن لبون نمال فجأة جرتي دينا جيل لين فجأة جرتي سورة رنجرو هم ملسين كاسة أما كما سرتر جتن كنو جولن مخينا كانت إبدت غيستي مدياتي waraanni mootummaadha yoo makiinaa fedhe fidanii yoo achi darbanii dhuma qaayiti yaanna baasidhaan biraa horiyanii lubbuu namaatti faca'aa jirti yoo qabeenyi mootummaatti badaa jira ummata waraana bilisummaa oromoo mootummaan balleessuu tola dhibbaan dhibbatti balleessuu hin danda'u qeensarraa cabsuu hin danda'u yoo karaa nagayaatiin waan ummanni kun barbaadu waan ijoolleen tun barbaaddu guuttanii fi silaa fedhii isaanii fedhii hawaasa uummata oromootiin addatti fedhii biraan qabdu ijoolleen irra baay'een isaanii doktoroota warri achi keessatti argamu warra barate malee warri sammuu qabne tokko waraana kana keessa ni jira jee yaadu dhugatti warri xiinxalee rakkoo beeku warra rakkatee warra mootummaan cinqi qofa warri gartee bahee uummata kanaaf hidhatee gartee akkanatti lolaa jiru kun warra barate qofa warra sammuun isaanii bilchaatte qofa doktoroota qofa injiineroota qofa dhugumatti ijoollee tana keessa namni hin baratin ni jira jee yaatoni soo saniifuu waraana kana akkaataa itti dhumuun diinagdee mootummaan qabeenyi isaa faca'aa jira akkuma garuu kanatti ijoolleen makiinaa meeqaatam guyyatti gubaa jirti kutaalee oromiyaa keessaa makiinaa meeqaatamtu gubaa jira akkaama culullee baanuu ijoollee dhumtee dhiisaa haa dhumtu qabeenyi mootummaa batee dhiisaa haa badu silaayi maalitti goo nagaan tun bareedduudha nagaa tana buusadha lubbuun ilma namaa aduu guyyatti waan meeqatu baa jira please qabeenya keessanis faca'aa jira dhibbaan dhibbatti faca'aa jira ijoolleen dantaa makiinaan godhu makiinaa karaatti dho'ite kaatee biraayaati qabeenyi mannoonni mootummaadha akka jirutti gartee magaalota bira dabalanii aanaa qabatanii barbadeessaa jedhanii soo saniifuu akkaataa nageenyi itti dhufu ni beeytanii akkaataa uummanni kun gartee itti waliigalu ni beeytanii ummata kana waliigalchuudhaaf waan ijoolleen tun barbaaddu fedhii ijoollee tanaa guuttanii fi dhibbaan dhibbatti gaafii uummata oromooti malee wanni isaan barbaadan waan biraatii miti fedhii dhuunfaadhaan qabanii dhuunfatti biyya tana qabachuu hin barbaadan gaafii uummanni oromoodhaa wayyaanee gaafataa turantu hin deebiin laammaanta sanuma gaafachaa jiranii akkasumatti fedhii ijoollee tanaa guuttanii fedhii uummata oromoodhaa guuttanii akkasitti nageenya kana yoo buuftan hin wayyu lubbuun namaa ba'aa jirti ganamarraa umriin manguddoo waggaa 70 waggaa 80 du'aa jirti makhluuqni dhumaa jira dhumaa jira qabeenyi uummataa badaa jira badaa jira qabeenyi mootummaa badaa jira badaa jira lubbuu ilma namaa akkasii badaa jirti waan kanaafu akkaataa itti nageenya itti dhufu usumaa beeytanii fedhii hawaasaa guuttanii yoo hawaasa kanaa wajji deemtan isiniif wayyu akkasitti irratti dalagaa isiniin jenna warroonni mootummaadha waraana bilisummaa oromoo dhibbaan dhibbatti baduudha gaafa silaa badee gaafa dura isaa wallaggaa keessa nama 5 nama 6 jiraatan san bada ture har'aan tana kutaalee oromiyaa keessa waraana bilisummaa oromoo bakka hin jirre qabu bakka hin jirre soo saniifuu silaa badee gaafa san badaa har'a yeroo tana keessatti ni balleessinaa namni ijoo gortee ni albayee afaaniin waraana bilisummaa oromoo balleessinaa namni ijoo ni albayee afaaniin balleessuun hin dandamtu garuu akkamitti nageenyi akkaataa itti dhufu irratti dalagu nageenyi akkamitti dhufaa dalaguudha malee wanti biraa takka hin jiru saniifuu irratti dalaganii waan kana hojjechuutu asaana malee balleessuun hin dandamtu dhibbaan dhibbatti hin dandamtu akkasiiti.